abdatu yoo jiraate waaqayyoodha nuffatu kano yoo jiraate eenyudha kano abdatu yoo jiraate gochaa gooftaatiin uffatu jedhame kano abdatu yoo jiraate rasa merkeza arigadera jirenya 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 talo arigadera jirame arigadera jirenya jirenya kana bitana singalo amen amen arigadera jirenya jirenya arigadera so Tole hordoftoota TV Araaraa hundaaf lafa jirtanitti nagaa faraarri waaqayyoo gooftaa isiniif haa ta'u jecha amma kan nuti itti argamnu mooraa waldaa kiristaanaa Araaraa waaqayyoo addunyaa keessatti argamna. Sababa nutittis iddoo kanatti argamneef akkuma beekamu waldaan kiristaanaa Araaraa waaqayyoo fi abbaan mul'ataaf geggeessaaf hundeessaan waldaa kiristaanaa Araaraa waaqayyoo addunyaa namni waaqayyoo Raajii Masarat dadhaboota bira dhaabbachuun hiyyeessota gargaaruuf akkasuma immoo warra harka qalleeyyii ta'an gargaaruun warra beela'anii buqqa'anillee gargaaruun amma ammaatti akka isaan gargaaraa turan beekamaadha. Kanuma irratti hundaa'uudhaan amma nama nu bukkeetti argaman magaalaa Bunnoo Beddellee keessaa kan dhufanii isaanis harka qalleeyyii waan ta'aniif akkuma kana immoo qaamni isaanii miidhamaa waan ta'eef kiraanchii kanaan deemuun waan itti ulfaatuuf amma ammaatti kan isaan ittiin deemaa turan mootorsaayikiliin isaanii jalaa miidhamee yookaan jalaa caccabee waan jiruuf namni waaqayyoo Raajiin Masaratis kanarratti hundaa'uudhaan rakkoo isaanii kana arganii mootorsaayikilii ittiin bitatanii lafa yaada garaa isaanii ittiin deemuu akka isaan danda'aniif birrii 100,000 isaaniif gumaachaniiru. Kanaaf isaaniif birrii 100,000 kana waldaa Araaraa bakka bu'eetan isaaniif nan kenna. Nu hordofaan isiniin jedha. Nagaan isiniif haa ta'u. Egaa waldaan kiristaanaa Araaraa waaqayyoo addunyaa fi geggeessaaf hundeessaan abbaa mul'ataa namni waaqayyoo Raajii Masarat birrii 100,000 isiniif gumaachaniiru akkasiin mootorsaayikilii ittiin bitattanii fi kanaaf isa kana fudhadhaa. Yesus ko abol mako anindisu amenanako Yesus ko jename Yesus ko abol mako ani maqaan koo Zinaaboo Baagaroon jedhama kanan dhufe magaalaa Beddellee Raayii yeroo darbe keessa Raajii Masarat magaalaa keenya waldaan tokkummaa konfiraansii afuuraa qopheesse jennaan magaalaa keenya dhufanii turan. Magaalaa keenya gidee dhufan sana saayikiliin ittiin deemuun qaban ture. Saayikiliin koo sun baay'ee miidhamtee arganiitii immoo na dubbisanii ka'anii maallaan jedhanii bakka ani isin gargaaranaan jedhan. Ani isin gargaaranaan jennaan achii booddee waaqayyo isaan eebbisu isa dhiiga isaan gargaaran isin gargaaranaan jedhanii abdii godha deemaniyyuu nan dhufe balloo dheengaddaan dhufe. Balloo darbee dhufee addanan jedhan ture. Gaafa roobii guyyaa bakka kadhannaatti na arganii asuma turinaan jedhanii as ture immoo yaa kunoo waaqayyo gooftaan isaan eebbisu isin gargaara waan jedhaniif birrii baay'ee naa laatanii waaqayyo gooftaan maccaa isaan eebbisu bara isaan eebbisu ayyaanichi waaqayyo gooftaan maccaa dachaa isaaniif taasisu isaan irratti dabalu baay'inaan immoo rakkattoota namoota harka qalleeyyii qaama miidhamtoota haadha hiyyeessotaa gargaara akka jiran hojii wangeelaa bukkeetti waaqayyo gooftaan maccaa sana gargaaru. Waa'ee ayyaana kanaatiifis immoo ayyaanichi gooftaan maccaa dachaa isaan irratti dabalu. Wantan jechuu barbaadu keessaa immoo namoota hedduutu gargaaramaa jira karaa isaaniitiin. Kadhannaadhaan gargaaramanii namootiin cabanii namootiin rakkina adda addaa qaban hiikamaa jiru. Hiikama sana irratti immoo dabalee hojii fooniitiin waldaa bukkee dhaabbatanii namoota haadha hiyyeessotaatiif rakkattoota baay'ee waan gargaaraa jiranuuf waaqayyo gooftaan isaan eebbisuun jedha. Dachaadhaan barri isaanii eebbifamu umurii dheeraa waaqayyo isaaniif kennuun jedha. Ulfaadhaa nagaa waaqayyooti.